السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أنك توجمت وتبيالت وتهدفت وتكلمت يا مرتك اسم بخير تنتينك إنك يا كان كبجا كان جالا اسم برنا فاغاو اسم جدا ويا راكن لي برم صبري ده تقو كلام هدوك اسم لغافتي قبل ديل خجي جودا كان برم سكين لكم ويا راكن جي جودا إيميلك إنك راسل بانا كميتي باسورد ديسا jijjiranna kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Imeela keenya paaswordii isaa kan duraanii irraa kan haaraatti jijjirachuu yoo barbaanne karaa salphaan jijjirachuu kan itti dandeenyu jechuudha. Kiroomii keessa seenne yookiin googilii yookiin kiroomii kana keessa seenne jijjirachuu dandeenye jechuudha karaa salphaan. Amma kiroomii keessa seenne karaa salphaan akkatti jijjiratan waliin ilaalla. Wari haariyaataatan subscribe like share godhaa isiniin jedhaa like yoo isin tolte viidiyoon kun godhaa. Amma gara barumsa keenyaatti itti fufnaa barumsa wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Akkuma gara barumsa keenyaa dhufneen jechuudha kiroomii keessa seenna bifa kanaan eega kiroomii keessa seenne booda iddoo saarchi kanatti google akaawuntii jennee barreessine jechuudha. Google account jennee egaa barreessine booda haala kanaan bifa kanaan nuuf baasa. Egaa haala kanaan nuuf baasee booda iddoo google account jettu kana irratti kilik goona. Akkuma kilik goona jechuun ammas isa gubbaa kana irratti jechuudha goota google account kan jedhu kana irratti kilik goona. Egaa kilik goone booda bifa kanaan nuuf baase jechuudha. Egaa inni haala kanaan nuuf baase booda iddoo personal information jitu kana irratti kilik goona. Egaa asirratti kilik goone booda karaa gadii kana gadhufna jechuudha. Akkuma gadhufneen iddoo paaspoort jitu kana irratti kilik goona jechuudha. Akkuma paaswordii kanarratti kilik gooniin booda paaswordii kan kee kan duraanii itti galfadhu naan jedha. Paaswordii kee kan duraanii itti galfadha jechuudha. Amma isa duraan itti fayyadamaa jiru san jechuun itti galfadha. Egaa itti galfadhee booda kilik godha jechuudha. Next kilik godha. Akkuma kilik godheen bifa kanaan jijjiradhu kanaan jedhu haala kanaan naaf baasa jechuudha. Amma kanaaf kan barbaade sanitti jijjirachuu barbaade jechuudha. Isa haaraatti jechuudha. Iddoo jalqabaa kanatti paaswordii haarawa jijjirachuu barbaade san itti barreessa jechuudha. Amma eega barreessa booda haala kanaan barreessa jechuudha. Egaa haala kanaan barreessa booda isa gadi aanu kanarratti illee paaswordii amma asirratti barreessa kana irratti barreessa jechuudha. Isarrattis haala kanaan lachuu isaatu barreessi walfakkeessa jechuudha. Egaa walfakkeessa booda chenjii kanarratti kilik godha. Change password kan dhufan irratti kilik godha. Haala kanaan jijjiradhee naaf xumuree jira jechuudha. Warroonni gaaffii kana gaafataniif karaa salphaan isin gargaara jedhee yaada. Viidiyoon yoo isin tolte like share godhaa wal biraan gahaa isin jedha hordoftoota. Haga barumsa biraatti walitti deebinutti turtii gaarii.